Gilan. Sarah, Amit. manni kee bakka ajanduma arrabaati fi ajanduma hin dulloomtan taloo lakkii gisee malee dulloomtaa. Intalli kun dhiira lamaan walitti naquu kaate. Intalli kun adabattee taa'uu qabdi. Intalli kun duuriyyeedha. Intalli haadha laaliin gala fuudhuma maal jedha baada. Tamishiin intalli bareedduudha maal taate mee? Namni sadii maal bareedduudha. Haadis garagartee intalli. Namni sadii fuudhu nama sadii fun taati maalodhaa? Ibisi dammoo nurraa. Laaliin tala fuudhinni jedhu Oromooni kanadha. Sarxeedhuma akka walii laale biyyaantis intala akka intini godhatte jechuudha gaggaadha. ABC akka fuudhu dhugaan bareedde ergatee ergan bareessitti bareedde qifu ABC. Naafida mee amma naafida asirratti hin da'ummoo nagaan gaafadhaa isa laamii. Laamta erguudha fi poostaadhaan ergiif ABC. Akka cinoo shiboodhaan ergaa fi. Wayii dhugaa rabbi dubbachuuf taanamti biitanyaadha mucayyoon maaliif jennaan baatee dhiifama gaafachuu qabdi sii galee. Namni qoncoon barakkanuma ijoollee maal taatanii? Dhumni isaan bareedu namni akkana Intalli kun jechuudha. Suusi ilaa dhugaa rabbi intalli kun tibiitanyoftu jennaan tibiitanyoftu ishee addaa keessaa ishee adda dhiifama gaafadhu jettee didaa jirti. Rabbi kanarraa gadi hin bu'iin an gaafadhu maattan dhiifama gaafadha maalan godhe jechaa jirti. Soolanuu gabbayee dhiifama jedhee kun uummata biratti namni kaleessa hime ishi jedhee dhiifama gaafate isheen maal abbaa ishee dhiifama gaafattu gabbaate. Maal jettee? Gaafadhu dhiifama jechaa jirti. Rabbiin gaafadhu maalan ballee. Sadii fama gaafadha jette namni kootu ifama gaafadhu lakkii haadha kee gadi galabbatamte haadha kee arrabsamaa jirti lakkii kootu ennaan himma isheerraan qabu jette kuni haadhaaf iyyuu kabajan qabdu rabbi namaa kabajan qabdu himman qabu jette rabbi. Soortuudha moo saartuudha ishiin? Ani soortuudha isheen soorettiidha. Obboleettii teeti? dhuguma haadha cinaa jiran kun. Laa waan obboleettii kiyya taateetti. Maqaan keessa wal fakkaatanii fuulli keessa illee waluma fakkaata sagaleen keessa illee waluma fakkaata. Wallaahi reefu irraa ka'e sagaleen koo furdaadha garuu reefuma ka'e garuu waliyyuu hin beeknu bakka eessatti ishee beeka wanta kana. Ishiin si beekti garuu mee dudduubee keessa wal Ebisi. Ani maalan godhe? Ani siifan dubbadhaa jira maal taatee gisee malee hin taa'inaa. ABC maaliif jaarsummaan teenye qoyate? Ini jaarsummaa akkanaa keessa deemu bokkolfii malee. Ani biqiltuuti yoo wajjin deemmanani gara deemmanani maal Amma Mammadoon tokko isinii galee bakka ofirraa shaashan baay'aadha. Waan kanarratti maal jette ABC? Wanna kamii? Waan sooree kan. Ani sooree beeku maal taatanii ijoolleen. Sooree taatee, soorettii taatee, soortuu taatee, sarassartuu taatee, sarassaramtuu taatee. Sarassaramtuudha mannaati. Ana biqiltuu na gaafadhu. Biqiltuun maal taate naan jedhe. Eessa biqiltuun? Saara. Suura haadha ishee sada manaa fi sada gadi galabbadhu isa tokko sirriitti mul'atu. Kana moo? Laa kan biraa jira kan biraa shut godhee jira tokko sirriitti kan mul'atu. Mee akkam? Mee iskiriishuutiin godhadhaa guddisii kottu. Nama garuu miskiina dhugaa rabbiin namni moo nutti xiriyu teenya. Oye si fida. Kii fakkaatu iyyuu nama biraa fakkaata. Inni sun nama fakkaata qoy isa kana sirriitti ilaalaa isa kana. Qoy siin dhufaa. Isa mataa qullaa nama biratti argeen turaan si nama jalatti namni galabbate. Adiyu kaleessa intala tokko keessaa na ergeetu shukoote kana gadi galabbata sana isa inni sun bada beekamu naan jette. Ani hin beeku. Maanti qaba kaafilichara qaba silkii haara dhagiree san tiktoon irraa gubate. Har'a guyyaa kanumarra ol tagaa.
Hayyee. Amma ishiin gadi baatee dhiifaman gaafa inni irraan bu'an. Mana namaa Irraan bu'iin argite. Waan qabdan gadhiisina qabsoo keessan galmaan ga'a. ofiin boontu takka waamaa qoo ishiidha. Ishiidha. Ofiin boontu ababaa. Ababaa dabboo dhiisuu hin daddu. Yaa raakeen dhiisaa jedhe gaa dubbii kana dhiisaa waan jedheefu. Raakeen gisee duraa maa himate as ba'ee? Hamma dubbii gammaan Gisee duraatu akkanuma inni gisee duraa Maal gisee duraan dhiisaa boruufii namni tokko arrabsa dammoo as ba'ee nutti bu'uurraa. Raajeen harrabsaa jedhee miti kan himate ijoolleen harrabsaa jedhee miti kan himate akkana ba'ee akkasiin jedheen garuu jechuudha. Nuti yaada keenya akkami akkana jetti jennee arrabsina malee. Kan Oromiyaa jedhu kanaan nagashimee Saara. Namni tokko nagashaa Oromoo ta'e qabdan. Muut godhisaan dhahaa tokkoon baate. Ay sooratu akkasii yaada silkii lama. Suusee lubbuu. Yeemin ishii yoo midhaayoo san mudhiiste. Ishii godha. Foonyodha sun haadha isheeti. Dhugaadha isheetti haadha immoo gottee irratti sirbiteetti waan haadha agarsiisu. Kun sirriitti mul'ata. Foyyaan nan bu'a dhugaa bakka jedhaa akka jabaadha. Jabaadha. Qoy feetti waasaa birratti amuree dhufa. Waay sirriitti onnoo jedha haadha. Jeloona soraa jette sora jaalatti sooretti na godhaa jetti godha jaalatti yaa harree godhi faaratti. Argitanii akka wanni Ofiin sirriitti boontu mul'ata. kana faayinaan rabsaan bardeen gadda ishiin galtee dubbanna kana abiiggoo sadi Yola ofiin boontu koo adaamii muka seetanii balarree qisaa sooretti nama seetanii sharmuutaa ija beeksisaa. Yola koo shakaarii goga gondarree sooretti yaniiti harree sin jedhee mallagoo taree. Yaa'iddi baala ishee sooretti zari sanyii baalagee kaafattee dhuftee gana kee gomnee deebisnee haadha kee. waa godhuma qabda. Maal jettaa? Yola koo yoo baariite silaa raftuu sooretti yaa chiggaaramtuu sitti feene lafee jalduu isumaa sifaa dabartu. Yola koo mishingaa miti sooretti hijjitaa miti sinoobaa sadiqaa disti sin balleessa jirti. Warra Islaamaa. Minaan labbatee afaan qabatanii amma na sirbisiiftan. Yola koo shaggarii dhufti shaashinii sooretti yaa mataa cinii wigiidhaan as baatee dhufte yookaan adii yookaan fidii gabaa guutte milaa cinii. Yola koo beenu yola koo keeti sooretti yola koo beenu siingeessa yola koo amma qaarretti yola koo sittolaa dha'u yola koo wadalli harree yola koo mala sooretti yola koo amma laaphetti yola koo. Adaamiin na koraa jette kora jaalatti hundee ishiitti jedhu korii sooretti na godhaa jette godha jaalatti yaa harree gollobii godhi. Kasitti arrabsa.
Iyyoolako adaabin Bikono surreni datu soretti hudutti dira. Amma kun arraba so ofiin boontu. Anchi manono ballo senti. Orestis bakatan senti senti minat bare. I did it. Thank you. Udah tahu. Amona zero jiraadun. Ayo boontu. Ofiin boonta marraba jedhama kun ifaanti. iyyoolako yaa barbarree saalaa gincii iyyoolako iyyoolako yaa barbarree gincii iyyoolako Saaraatiin Saara sagalee kee boo'ichaa kun ta'us kutti jedhe. Saaraa sagaleen kee bareedu. Saaraan gidduu taarti. Saara, Abeet. waa'ee haadha dhiisan dhugaa rabbi. Isheellee arrabsaa haadha dhiisa. Maalaa tiraachuu haadha miti. Kan arrabfamte baatee dhiifamaa Aboo dhiisan dhugaa rabbi. Haati amma gaafa asirra gadi baanee tooni gaafa dubbannu nama arrabsaa yookaan ilmoo nama arrabsaa jetteeti miti kan nu gadhiistu. Garuu akkas gochuun keenya gaarii miti. Namni tokko wada gongoree karaa haadha. eenyu gadi horii mulee tara. Akkam bultan Saaraa. Nama yaada keenya raafaalaa hin galchin ol. Haati isaa haadhaa miti kan boolla keessatti haati isaa wannoo tiraafikii irraa odoo karaa deemtu karaatti irraa dhalte jettu. Nagaadhaa teenyu jirta. Muudee kana sinirraa ifuudhaan nama ol baasuun barbaadu. Ani akka barbaadetti nan arrabsa. Deema Saaraa galabbata arrabsa abbaan barbaaddan. Ani abbaa beetenniis. Muudee tara qoqqoo'e muudee tara sinirraa kaasa dhugaa. Waliin arrabsinaa dhiisi. Intaa Saaraa mudee tara naadee sinarraa fuudhini. Namni zara deemte afaan kembantu okkotee waan haadharaa deemaa zara. Orfoo waan haadharaa. Faraxaa hudduutti sindirraa. Kolkolle nama yaada keenyarraa wantoon taane hin galchin ol. Ati deemtee hiriyaa kee dhakaa daakuu jalatti si jalaa dhumani deem hiriyaa ta'e gorsi qoshaashaa. Haadharaa. Ofiin boontu dhiisa tirree nama narratti lakka. Dhiisa. Yaasi mudee tarara haadha maaliin godhina. Haa tiraachuu haadhaa miti kan kara deemaa tiraafikiitu markaatatti qabee akkas godhee irraa dhalte jettee arrabsitu. Isin okkuma nuti waa tokko dubbanne isinitti ho'aabe. Walla maal dubbiin keenya maal dhibba ta'ee isinitti mul'ata maa shankumaan baay'istu. Kan ormaa maaliif simbiratti akka salphaatti ilaalamaa. Yeroo hundi ijoollee Ofiin boontu bakka giddugala kunoo tuqamtu qosaara yeroo hunda ijoolleen giddugalaa kunoo tuqamtu dhufee kan afaan nuti xaragattu kan hudduu ishiin xaragatin bichaadha jechaadha. Isinitti animaati. Maali haa tiraachuu haadhaa miti? Keenya maal kumaan baay'istu kan ormaa maaliif 00dhaan baay'istu? Eeyyoo lakoo Fatiyaan dhuftee Fatiyaa dubbisa. Akkam jirtu ijoollee keenya nagaa qabdu. Fatuu fixa. Fatiyaa baga nagaan dhuftaa tiraachuun jaalattaa miti maaliif hoggaa shaarmuxoonni afaan itti xaragattu maaliif callistu? Dhukkeerraan kaastu? Yooma callise dubbadhee barkaleessi. Isi miskiina tihiiri. Dhukkeerraa kaase falaxa hundatti isaanitti itti diru qoricha isaanii isaanii. Dhaggeeffatu kalecha waa waan tokko jedhu dhagee sitti jira. Nuti ijoolleen jiddu galeessa abbaa barbaadne fudhatu. Deemana banadhu haasa ishii azalaan biloofiidha si gaggeecha. Dabaree nuu kennu Nuyi ijoolleen jiddu galaa. Jadi Fatiyaa naasuttu qome Saara. Hudduutti cabsina waan ta'eef deebi. Walitti garagarra shawaan walitti garagarra kottaa giincifan booda. Shawaan goota. Gaafa ilaalaa gaafa haceedhanii ayyee dubbadhu. Ani sinigalee ani akka mataa kiyyaatti shawaan goota, shawaan beekaadha, shawaan hayyuudha. Sinigalee shawaa jechuun amma kutaa hunda keessaa yoo gandummaa miti kanan labsaa jiru. Beekaa barataa meelaala wallaahi barumsaan beekumsaanii shawaatu caalalaan atu biyya haa bulchuu naan jedhanii na gaafatanii shawaan haa bulchuun jedha. Maknaatu shawaan namatti hin bu'u sharrii xaxuu hin beeku. Garuu wanna takka wannan isinii himu sagaxeen abbaan arge
raachuu arrabseef homaa miti garuu irraa dubbadhaa zaqazzaqa footoo sooloo fi footoo isii zaqazzaqaa malee haadha jechuun haadha mara keenyaati haadha dhiisa wallaahi ijara garuu gana anuu gadiin gombisa mana kiyya banee sigareen nama raachuudhaan natti dhufe Baatoo hin turte amma dura samaaliif hin dubbatiin obboleessa kiyya jetta raachee hin jaalata tiktoka kanarraa kan raachee jaalatu siin beekna. Qoy callisi ani raachee abbaa fedhe tiktokii kanarraa feemasa jettu feemasni oromoon qabdus hayyuun oromoon qabdus raachuudha garuu akka mataa kiyyaatti ani dubbadheera kaleessa sarrallee ni dubbadha mana banee garuu haadha kaasaa cinaati maaliif haati haadhuma isii kolkollee wajjiniin haadha keenya inni galeertuu ijoo fatiyaa gara mareedduu jirta sarete Fatiyaa kiyyuu qoy Fatiyaa hin kaasnu haadha maaliif hin kaasne sitti fakkaate qoy nagaa booda gaafata achi deemma na sitti gaafata nagaa nama jala lattisina ilaa Fatiyaa hin kaasnu haadha maaliif hin kaasne sitti fakkaate haati ishiituni shaarmuxaa biyya dabuubitti intala tana ulfooftee ana jalduutitti fiddee dhalte shaarmuxaadha haati ishii mataa ishiitinuu jechuudha hin kaafnu maaliif hin kaafne seete haadha raachuu boolla keessatti arrabsite akka ishiin haadha raachuu boolla keessatti arrabsitetti nu immoo haadha ishii miidiyaa irratti salphisne eenyutu eenyu gadi mannim kamaanni maansin lingarishna haati raachuu osoo karaa deemtu tiraafikii qabee haati shiraachuu osoo karaa deemtu tiraafikii karaatti qabee markaatotti godhee raachuu irraa dhalchee jette siigalee dhiisi dhiifama maal gaafate miti qabaa afaan keechan afuuftuu kanaa dhala echatti dhiifama gaafate ittaanii mana kiyyaana kaasistanii dhaqee dhaggeeffanne anoon gaafate dhiifama gaafachuuf yaadan qabu ganaa kadhachaa turani kadhatanii dhiifama gaafachuu qabu malee kadhatamteeti miti kan dhiifama gaafachuu qabu takkitti ishii jechuudha kanaaf Fatiyaa hin kaasnu haadha tana abadaan hin kaasnu haati raachuutis haadha haati ishiitis haadha raachuu boolla keessatti arrabsite haadha ishii immoo miidiyaa irratti salphisnaaf oma haadhummaa nurraan qabdu shaarmuxaa dabuubitti diqaalaa fidattee nu keessatti aannan keenyaaf damma keenyaan guddistee shorommochiistee nutti gadi baaste aadaa keenya wanti intalli tun godhaa jirtu amma gocha handhura ishii mul'isaa deemte harmi ishii urufa jira deebi'ee solanii sin jaaladha jettee miidiyaadhaan dhaxxee gurbaa qabattoo surreedhaan hidhatuyyuu manaan qabne sun solee kuwaan shimalee jiraachuu danda'u ebeleessi quyyaa abigogobe shurmuxinnaa babal'isaa arti bar ilmi Oromoo akkanatti fuudha intalli Oromoo akkanatti heerumti aadaa keenyaa kun duudhaa keenyaa kun hin kaasnu haadha ishii ganaa gadi zaqazaqanaayyuu deebisneetu namni takkitti ol seentanii haadha kaasa haadha jinni jaan kan jedhina warri gas irra jirtan hundi keechanuu tokko ta'a wannoo keechan baagiraawundi keechan tokko godhadha suusee siifan erga keechan irra godhadhatis shutii godhe Yata abbaatu namni takka dhuftanii kaasaa nuun hin jedhina haati raachuutis haadha haati ishiitis haadha akkuma haati ishii luka ishee ol fannistee godhamtee luka ji'a sagal garaatti baattee ishii dhante haati raachuutis akkanumatti raachuu dhante mala abbaa ishiitti farrabsiti qosaashaan haati raachuu galatoomfamuu qabdiyyuudha galatoomii haadha raachuu jechuun ni qabdanyuudha thank you haadha raachuu jechuun ni qabnayyuudha siraataan guddistee hanga irra jirtu sanitti ilaala oromummaan maal akka ta'e barsiistee akka inni kadhaan deemne barsiiste akka inni hannan deemne barsiiste akka inni of ta'ee jiraatu barsiiste guddiste haati raachuu akka ishii diqaalaa karaa deemtuun ishiidha karaarraa dhalattee karaarratti gadagamtee caakkaa keessatti hin guddanne bosona cillimoo keessatti hin guddanne intalli tun harreenii fi ruumecha duubanitti gaanaa waliin beennu haadharaa kan ishiin ulfoofamte kan ishiin haati ishii godhamte dabuubitti kan ishiin alatte guddatte aanaa jalduu keessatti kan ishiin guddatte immoo manatti osoo hin taane bosona cillimoo keessatti ruumechi duubanitti gaanaa walla takkitti hin jechamu waddanii dhuftanii kaasin jedhina saara nama suura haadha ishee akkanatti wal fakkeessine gadi buusi nurra sanummoo dhiifaman gaafadhu maalan balleessi jetti jinniiwwan wanti itti cabsiin tana shaarmuxaa harree jala ciiftuun tanaan
itti cabsaani irraa gadi hin bu'ina intala afaan distii fakkaatu kan. Ishiin eenyu taate raachuu dubbisti raachuu dubbisuu miti bakka inni ejjetee jiru ejjechuun xiqqoo in ulfaata. Shaarmuxaane iddisa malee gudde. Nagaa jiraan nurraa gadi bu'i. Asii afaan hin baneerati. Maafuun bantii. Ragaggai. Tortora haadha raa'u afaan hin banin jettaa sikolaasu akka sikolaasu dhufte harree duuba deemee olee sikolaasuun barbaadu ani. Warra ishee shaarmaa barbaade gadi buusaa jirtu isa rajiji eenyu abeegoo jedhe sani mootu inni godhuudhaan hin danda'u shaarmuudhaan kun. Yaada isaa kennatu. Maanni kan afaan si bansiisusi. Qoy kabiraa tarrabsanii ijoollee tarrabsinaa qo'a kabiraa tarrabsanii qeerroo sii miti. Taragaggaa maaltu maal ta'aa jira? Wanni sana galan jiru. Ay dingata si arrabsanii. Sii miti isa kana arrabsadatti fakkaata. Dubbadha taragagga ijoollee miira keessa jiru. Miira keessan galinaa ijoollee dura nama hubadhaa. Erga nama hubattanii booda yoo namni nu banneelli jiraate hubachiisa. Ani waa'ee micayyoo tanaayi raachuu jaalattee odoo hin taane waan biraa odoo hin taane dirqama gaafatti dhiifamu. Isin galeera miti. Dirqama gaafachuu qabdi. Garuu immoo isin haadha biraa kaasa. Haati asitti amma nus odoo taate haati teenya amma homaa waan nu goote hin qabdu. Gadi baatee nutti hin gorsine. Gadi bahi intalatoo kana naa godhi hin jenneeni. Gadi bahi abbaan ishii gadi bahi kana naa godhi hin jenneen. Baalageeni yaa siddii akka warri itti guddise. Kanaaf siddiin bakkuma oolti waan taateef amma haati kana keessa hin jirtu isin galee. Haadha jechuun. Isaantu guddisa balleete. Isaan oduu afaan kajja rukutanii maaliif gadi baatee mucaa kana keessa hojii jettee haati bira jirti miti maaliif hin dorgin. Haadha duuba harrabsitee barjiin. Bolla kajjatti. Look, haati raachuu nin beeka. Arrabsuu ishii dhaga'eera. Isa jaalattee odoo hin taane giddii ishii dhiifama gaafatti. Eengaddamoo nan gaafadhe. Garasiifne dhiifama gaafatte akkasitti miti likkii ishii galchine. Amma maal godhan seetan? Laal akkas godha. Amma maal godhan seetan haadha biraa kaasa. Miknaatum ani Saara wajjin wal lolee. Nu gorsuu dhiisa. Ila qeerroo na dhaggeeffadhu. Qeerroo na dhaggeeffadhu. Na caqasee haa ta'uu keeti. Ati qoy. Takkittiin tete nu gorsuu dhufna. Albiin gorsaa hin barakattu nu biratti. Hin fixattu gada si buusa na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu usi na dhaggeeffadhu. Sittin hima. Haati raachuutis ji'a 9 garaatti baattee raachuu dhalte. Haati ishii tanaatis ji'a 9 garaatti baattee ishii tana dhalte. Haati raachuu maali? Haati ishii maali? Okay, laa na dhageeka isa sifan ibsa been. Amma ani si wajjin wal lolee haadha ta'e hoggaan fidee gadi gara galcha. Hin barbaannu. Ishiitu guddisa balleessa. Ishiitu haadha ishiitti guddisa balleessa.